Safaara dabadiyaa. Hangafni hangafootaa Yesuusiin nuu ba'ee. Balaqqeessaa humni tokko ifa jabaan arga. Ifa jabaa gubaa'ii kana keessa balaqqeessa jabaa onnee namaa baqsu. Gubaa'ii kana keessa utuu inni naanna'uun arga. Isarraan balaqqeessa jabaa sagalee guddaa dhageessu kakawweessa guddaa dhagaa. Maal yenna Waaqayyo akka naan jedhe namoota gubaa'ii kana keessaa naa jiraatan jiru. Har'aa jalqabee isa naanisu isa ishee naasisu naasisuun jalqabaa'edha. Eeyyee! Roolas paariyaa. Jabaadhaa arginaa jireenya dhooftu kan keenyoo oliin bari'aa gaafa addunyaan galgalooftu. Tiksichi mudaa hin qabne nuuf Yesuustu dhufa. Innarraa sakkoon adeema nageerraa hin kufa. Hin bari'a. Ati borii boqqulleessi malee hin bari'a. Kanaaf Waaqayyo maal godhe? Sabni Israa'el akka isaan garbummaa jalatti hin hafne, akka isaan ari'atamatti jalatti hin hafneef Waaqayyo fuudhee ka'e. Garuu gidduutti mudannoon kun waan isaan mudateef Waaqayyo isaan keessa takkaaniin hin qusanne. Fuudhanii deemanii dhaqanii dachaa Akoor iddoo jedhamutti maal godhanii? Abiddaan xaph godhanii fixan. Abiddumaan fixan. Haasaa biraan nami ciqiciqii biraatiin nami. Qalbii diiracha yaa walaa yaa kanaa yaa sanaan hin jiru. Achumatti ishiin godhanii deebi'an. Siifa xumuru Waaqayyo. Waan ariifatee lubbuu kee xumuru barbaadu Waaqayyo darbee siifa xumuru. Waan lubbuu kee xumuruudhaaf jedhu kana Waaqayyo ariifatee gidduu galee siifa xumuru. Mee sagalee jabaan akkeedha Waaqayyotti darbee naa xumura jedha. Jedhame Waaqayyotti darbee naa xumura jedha. Jedhame abeet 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 mee jedhame Waaqayyotti darbee naa xumura jedha. Akkaani achumatti sin jedhe maatii isaa wajjin qabeenya qabu wajjin dachaa qorti keessanii lif godhanii xumuranii biraa deebi'an. Israa'eloonni achi waan deemsatti buufte. Sababiin isaa taakkoo keessaa buqqee taakkoo si keessaa buqqisu Waaqayyo. Dirree hojii keetti taakkoon hin dhabamu.